Ashama harka fuune kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Sagantaa keenya addaa kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dubbisuun kan isin biraan ga'u ana Boonnaa Waabeekooti. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turaan affeerraa kiyya. Ilma dabarraa qajeeltoo hin eegan tasiisni damma hin dammeessitu jechuun afoola Oromooti. Mootummaan Itoophiyaa guyyaa dhaloota isaa daddabiititti kabajatu waa'ee sirna gadaa fi duudhaa Oromoo beekuu hin danda'u. Maaliif jennaan Oromoon dhugaan ilmoo waaqaati jedhee amanaa waan ta'eef. Durii durii bara dukkanaa bara saayinsii fi teekinooloojiin hin jirre bara ilmi namaa miillaan deemee odeeffannoo funaan dhala namaa sobuun daba miti. Sababi isaas sobaan iyyuu waan sobe hin beeku waan ta'eef. Ajaa'ibi dubbii garuu jaarraa 21ffaa keessa sammuu dhala namaa saffisaan waa kalaqaa jiru goyoomsuuf yaaluudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya maali biyyi nagaa miti moo jechuu dandeessu. Warris nagaadha biyyis nagaadha namatu nagaa miti yoo jenne garuu waliif galuu dandeenya. Mootummaan naannoo Oromiyaa dantaa Oromoo fi Oromiyaa danquuf harka abbaa isaa durii yookaan immoo masaanuu isaa ammaa daddabiitti naannoo Tigraayitti uumame paartiin abbaa buddeenaa irraa uumame kun Oromoof garuu ilma gudeedaa osoo hin taane ilma garaa ta'e. Kana jechuun albaadhummaa, soba, hoololaa fi gantummaadhaan garee Oromoo hurkuteesse. Mootummaan akka ilma tokkichaa Oromootti of ilaalu garuu immoo hiika Oromummaa hin beekne kuttuu fi qabduu ta'uun ilmaan Oromoo dararuu fi joonjessuu akkasumas afaan faajjessuu itti fufe. Yeroo tokko taankii fi baankii harkaa qabna jechuun raacitii dubbii bukeessanii waraana bilisummaa Oromoo fi qeerroo Oromoo akka farra nageenyaa fi jireenyaatti farrajuun eegalan. Gaafa gafuu gaangeen abbaan baattuu akkuma jedhan dubbiin harkaa furgaafachuun dhiiga eegee taatee isaanitti facaate. Caccabsuu, unkuteessuu, balleessuu, barbadeessuu jechuun dhaadachaa kan turan caasaan mootummaa abbaa irree Itoophiyaa gadigaloon ilmaa guuboo dhooftee akkuma jedhan diraamaa fi dookumantarii sobaa hojjechuu eegalan. Dubatti deebinee yoo ilaalle abbaan buddeenaa isaanii TPLF diraamaa sobaa Addis Ababaan inda Baagdaad yookaan Finfinnee akka Baagdaaditti kan jedhu diraamaa sobaa hojjetan. Ilmaan Oromoo namoota 9 sobaan yakkuun kaameraa duuba meeshaa kaa'uun sodaachisuun dubbachiisan. Boodarra ofii saalfachuun fiilmii sobaa sana toora miidiyaa hawaasaa irraa haqan. Ijoolleen OPDO irras diraamaa sobaa dalaguun waraanni bilisummaa Oromoo akka waan farra namoomaa ta'etti ijoollee ofumaaf filatan fayyadamuun diraamaa hojjetan. Shaneen bineensa diina nama nyaata jechuun holola oofan. Diraamaa isaanii garuu bareechuu fi gulaaluu hin dandeenye. Taphataan lakkoo sobaa uffachuun holola PP afarsuu eegale kun ati Wallaggaa dhuftee akka nama achitti miseensa shanee ta'etti taphadhu jedhame iskiriptiin diraamichaa kennamuufis bakki jireenya isaa godina Shawaa afaan isaaniitti dhufuun fiilmichi osoo hin eegalin akka xumuramu taasiste. Laga Wanjootti nama 18 guyyaa tokkicha fixan. Laga Haadha Boorii Shawaalee Wallaggaa Laga Haadha Boorii Shawaalee Wallaggaa Laga Haadha Boorii Shawaalee Wallaggaa. Tasgabbaay tasgabbaay suuta dubbadhu nun saalfachiisin waan jedhaniin fakkaata. Aanaa Sayyooloolee ganda Sharoo Daalattii bakka jedhamu laga Haadha Booriitti namni 21 waraabessi nyaateeraa jechuudha osoo lubbuun keessa jiru. Chuppar chuppar asitti dhaabbadhu jedhe namichi Gambeellaa tokko jedhan. Namoota 21 waraabessi nyaateef akkamitti shaneen itti gaafatama dhiiroo? Waraabessa moo shaneetu ajjeese jette obboleessoo? Namni 21 waraabessi nyaateeraa jechuudha osoo lubbuun keessa jiru. Kun immoo taphataa PP lakkoofsa ittisaarra taphatudha. Gara lachuufuu taphachuu barbaada. Saba tokkoof baana jechuun isaa gara shanee, sabichumaaf hin baane jechuun immoo gara PP shanee waan yaadu fakkaata. Gurbaa kan akka taphataa Maanchister Yuunaayitid Haarii Maaguweeritti fakkeessuu dandeessu. Maaguweer gara laafeessa waan ta'eef garee morkataa lamaaniifuu goolii galchuun beekama mitire. Fakkeessaan kunis akkuma taphataa kanaati. Saba tokkoof baane na malee sabichumaaf iyyuu hin baane. Diraamaan itti aanus achuma Wallagga keessa nu tursa. Intaloo maatiin ishee miidhame tokko fuula kaameraa dura gashuun hojjetame. Intaloon kun abbaan koo miidhame jechuun dhaga'e jetti malee waraana bilisummaa Oromootu miidhe hin jenne. Warri taankii fi baankii qaban garuu humnumaan gocha shaneeti jechuun miidiyaa isaaniitiin olola afarsuu itti fufan. Nutti dadhabee nu guddisee yeroo kanaan immoo nurraa miidhameera. Nu barsiifachuuf immoo kaayyoo guddaa qaba. Baay'ee dhimmee nu barsiifachuuf haalli nageenyaa tamaariin asii badaa miti iddoo biraatti nu geessee nama 3 taanee achitti tamaaraa turre. Haalli nageenyaa sababii hin jirreef achitti atuu nu tamaarsisu dhukkubaaf immoo gaafa achi as deebinu dhukkubaaf immoo gaafa achi as deebinu dhukkubaaf immoo. Gaafa achi as deebinu abbaan keenya hin jiru miidhameera nuun jedhan. Miseensi shanee PP kun immoo xiqqoo waan yaadu fakkaata. Yoo xiqqaate dhalli namaa ammeenyummaa baruu akka danda'u amaneera. Oromoon ilmaan gara jabeeyyii horachaa akka jiru anis nan amana. Fakkeenyaaf ijoolleen Harargee waggaa 5 dura milishaan Somaalee abbaa fi haadha irraa ajjeese kanneen immoo dunkaana baqaa keessatti dhalatan gara jabina olaanaadhaan guddataa akka jiran anis beekaa isinis ni beektu. Daa'imman Oromoo erga bara 2018 as badii mootummaan PP abbootii isaanii irratti dalagaa jiru argaa guddatan gara jabina guddaan akka ola deemaa jiran hunduu ni amana. Silaa immoo daa'imni abbaa fi haadha isaa dhabe gara laafessa ta'a jedhanii yaaduun doofummaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, fiilmii gareen PP kun maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf dalage bishaanitti akka naqamu kan taasise immoo dubbii kaadhimamaa kanaati. Kaadhimamaan PP kun akka waan miseensa shanee taatetti dubbadhu jedhamee itti kennamus arrabi isaa diduun jarri kun jettee dubbate. Arrabi gurbaa kanaa anatu dura du'a waan ta'eef anaan hin sobin waan jettuun fakkaata. Hundaafuu nuti gochaa hin taane namarratti raawwanna jechuutu irra ture malee akka inni jedhe kana miti. Nuti utuu hin taane dhaloota sichi ol dhalatanii ol dhufan iyyuu maal goone nuyi hammeenyummaa barsiisne gara gura kuteenya yookaan diinummaa jechuudha. Gara kuteenya akka inni hammeenya godhee nama miidhu. Jarri kun gochaa hin taane namarratti raawwatu jechuudha. Jarri kun gochaa hin taane namarratti raawwatu jechuudha. Asitti jaal sanyiin inqulaalii namaa nyaateera. Otoo dubbannu anis gaaf tokko beela'ee inqulaalii namni firiijii keessa kaawwate nyaadheera. Abbaan inqulaalichaa saammintii tokko naan oode. Jaal sanyiin garuu eenyu? Qonnaan bulaa, daldalaa, barataa, barsiisaa moo loltuudha? Warra safara sun jijjiiranii fidanii fidanii waa kennuuf akka hin naqin hin adamu. Jaal sanyii jedhama. Yeroo sanatti Jaal Sanyii fi fiddee turte achiin Jaal Sanyichi immoo lolatti bobba'eera waan ta'eef nyaaticha mana keesseefii gara mana isheetti deebite. Nyaaticha mana keesseefii gara mana isheetti deebite. Nyaaticha mana keesseefii gara mana isheetti deebite. Sana booda mana isheerraatii fuutu erga battalarraa gallee isheenis saayinaan fudha jettee deebitee otoo inni taa'ee nyaatuutii otuma nyaachaa jirtuutii ani homaa hin qabu lafa milishaan qotaa jetteeni. Lafa milishaan qotaa ani homaa hin qabu ahaa diina taatee nyaata na nyaachistee jee nyaaticha inqulaalii irraa fuudhee nyaatee ka'ee Ishiis achumatti ajjeese mana keessatti. Jaal Sanyiin isaan jechaa jiran hogganaa Waraana Bilisummaa Oromooti yoo jenne ajajaa waraana zoonii giddu galeessa. Loltuun mana hin qabu, teessoos hin qabu, gargaartuu yookaan soortuus hin qabu, keessumaa immoo riba lolaan mana miti gaaddidduun iyyuu isaaf hin hayyamamu. Jaal Sanyiin garuu eenyuun tuffateti kan lolee deebi'ee manatti galu yoo jenne nu miti jerumattu kolfa. Dubbii taatoo kana akka fiilmii Indiitti ilaaluu dandeessu. Shaaruk faatu utaalanii xiyyaara samii irratti qabu. Baabura abbaa furgoo 100 dhaabbisu. Leenca mangaagaa qabu. Dhalli namaa namoota 13n gudeedame akka waan bishaan daakaa tureetti ilaalu Itoophiyaa qofa yoo jenne dhugaadha. Sanuu immoo namoota gudeeddaa raawwatan bifaa fi amalaan adda baasaa 1 2 3 jechaa lakkaa'a. Nama 13 ta'uu isaanii sirriitti hubachuun silaa dhugaa ta'e dandeettii Guinness Book koruu qabu ture garuu abjuu sobaa waan ta'eef hin dandeenye. Nama 13n dihaa oolte. Dhiirti 13 tun isa mana dhibitti hiitee gadi gombichee abbaa manaa kan jaaladhee heerume dogongora heerumte karoorri sun karoora woyyaaneen baache karoorri sun karoora woyyaaneen baache karoorri sun karoora woyyaaneen baache inni du'uu qaba jettee kaate dhiira 13n wolakkaa fina bulfattee haala gudeeddaatiin miidhaa narra geessite ulfa ji'a 3 narraa baaste. Diraamaan kun soba karaa barameen dalagame ta'uusaaf ragaan keenya inni guddaan maqaa wayyaaneen raawwatamuu isaati. Eessattuu guddadhu eenyuu si haa guddisu bakka dhaloota kee ni dagatta. Ijoolleen PPs kanumatu dirqii isaanii ta'e shira tplf irraa barte dhoksuu dagatte. Karaan sobaan darban deebiitti nama dhiba, soba haguuguun hin dhoksu akkuma jedhan mootummaan Itoophiyaa ilmaan Oromoo qe'ee isaa irratti ajjeesuu itti fufuu isaatiin dargaggoonni gara waraana bilisummaa Oromoo deemaa jiru. Haalli fi dhugaan jiru garuu oduu sobaa fi diraamaa sobaan waraanicha yakkuu osoo hin taane gaaffii Oromoof deebii kennuun dhugaa bakkatti galchuudha. Bakka dhugaan hin jirretti nagaan hin jiru akkuma jedhame nagaa bade ololaan deebisuun immoo qoosuudha. Ani Bunnoo Waabeekooti. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa.